ilma kiyya yeroo umrii hanga keetii qarshii 100 fudhadhee gabayaa bahee kootii, shamiis, surree fi kophee qabadhee galaabanu. Abbaa guddaa, amma akka yeroo keessanii sabni bara teekinooloojiin babal'ate. Kanaafuu seekuriitii kaameraan suuqa hunda keessa waan jiruuf waan barbaadde hunda akka barbaaddetti kaasuun rakkisaadha abbaa guddaa. Ani yoomiin nin hata siin jedhe ni bita jedhe malee yaa mucaa qalbii jalloo confused jedhameefi. Abbaa mana jiimiitti galmaa qarshii naaf kennu. Jinneensi haa rukutu jiimii maalirraa goota yoosiinaa moo rallii nuuf ta'a ustee barnoota irratti hin xiyyeeffattu. Barnoota irratti xiyyeeffadhe hoo Albertiinis ta'a immoo Jeemsiwaatti siif ta'a abbaa. Barnootaafis hin taatu jiimiifis hin taatu deemii jinnoota ta'e wajjin shaaf godhu. Yaa anaa bara kanaa yaa waaqa. Obboleessoo maal taatee ofitti haasa'asta? Ciree banjii nyaatte? Mee na dhiisi yaa saahiba kiyya. Banjii nyaachutu waanan keessa jiru tanarra wayyaadha. Maal taate mee maaltu si argate? Mee rakkoo ta'e takka takkaan naaf himi. Hiriyyummaan teenya yoomiif yoo rakkoo walirraa hin qoodan. Yaa mucaa dhamaa, ati maraataadha kan rakkoo naaf qoodi jettu. Rakkoon amma keessa jirtu tun yoo siif hanqatte paartii mormitoota hundeessitee maaliif filannoo hin dorgomu? Stupid, senseless.